waaqayyo inni si uume inni si tolches ani si fureeran sodaatin ati kan kootin jedhees maqaa keetiin si waameera. Yommuu ati bishaan keessa deemtu ani si wajjin jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus bishaan si fudhatee hin badu. Ati ana duratti gati jabeessaa fi ulfina qabeessa waan taateef waan ani si jaalladhuufis qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna. Ani waaqayyo isa qulqulluu kan keessaniiti kan isin uume ana mootiin keessanis anaa jedha. Inni galaana keessa karaa baase inni bishaan humna qabeeyyii keessatti daandii tolche inni konkolaataa fi fardeen diinaa gadi yaasise loltuu fi mi'a lolaa achitti baasise sun jarammoo achuutuu hin ka'in akka dhuman akka fo'aa ibsaas dimimni isaanii akka dhaaman inni godhe suni ana waaqa keessaan isa isinii fa'uudhaa jedha. Kanaafis waaqayyo isa duriin yaadatina wanta darbattis yaada keessan hidhina kunoo ani wanta haaraa nan godha inni ammayyuu as ba'utti jira isin hin argitanii saba kana ofii kootiif ummachuun koo akka inni na galateeffatuuf ture haa ta'uyyuu malee ati na yaadachuu hin dadhabde kottaa egaa yaa lammii koo araara waaqayyoo gaafannee baddiisarraa haa baraaramnu.